Arsii naa taati. An dhalaan Arsii irra dibaa beeti. Irra dibaa. Okay? Dhalaan Harargee sun immoo irra dibaa tanan beetu. Isin eegalee? An dhalaa Arsiin hin deeggara amma. Maaliifi obsa rabbii kanneen jiraaf bakka. Yoo afaan baalageetis hin jettu, afaan baalageetis hin fayyadamtu, okay? Ni dhoofatti. Ni dhoofatti. Nama dhoofatu san wayya moo? Barreessaa gaa amma warra arraba barreessu biloo godha na jala. Hucciisaa biloo godhate warra militarra qabda. Nama akkasi dhoofatu san wayya moo nama akkana firaa lolu kana wayyame? Garuu akka shari'aatti illee nama ibsattoru wayyaadha bar. Garuu Harargeen tun obsan qabdu gaa maal maalitti hin beeku dubaan? Hai, dhalaan Harargee obsan qabdu maalitti hin beeku dubaan? Hai. Wardi shaa wayye wardaa jirtaa, akkami, nagaa, fayyaadha? Dhalaan Harargee rabbii obsaa kennuuf. Biyyi karaa keenya gadii kun nu oowwiti, saniif oowwinan saan beeku. Ani tiyyaan amma yoo namni na tuqeefitti hin dhiisu amala kiyyarraa. Yoo namni na dubbate jalaan usu fuulraan dubbadha malee. Garuu laakiin garuu usuusa wayya garuu. Mee dhalaan Arsii kottaa natti ergadhaa mee. Eenyuma namni dilli natti ergate guyyaama. Barbaade kanal tola ani nama gubbana. Garuu dhalaan Harargee takka takka miskiinni ni jirti, wallaa dhalaan Harargee hundi takkaa miti. Dhalaan Harargee amma gizee nuti akkana asirraa namaa wallollee akkana nama xuxxuynu, warri nama arrabsines ni jira, warri waan akkanaa warra dhalaa Arsii daran caalus ni jirti. Dhalaan teenya taar Harargee isin galee dhalaa Arsii daran akka qabdu nin beeka. Amma dhalaan Arsii naa taati, an dhalaan Arsii irra dibaa. Dumaashiin isas jirti. بارك الله لكما وبارك بينكما وجمع بينكما في الخير. Naajin takkumaan qaban takkuma rabbi nabbee. Takkittiinis qananii. Jani ilmaan hunda qaba jaalfafadiiloon. Ijiba wallahi. Usaniit manarra adawwii bar olola dharaati kun. Akkama akkuma dhalaan takka nan jaalanne, akkumaan bakka jaartiin qabanne tokko haasinni qiyyeebsaa kan. Fuudhee jenne duba oduu ta'e. Awaan jaalfatilo naasi bakeeti miti amma seerannaa doosee. Jaartiin irraa gartee. Maal namatti jira narraa fuutamoo fuutu doosee tan. Saahiba kiyya. Micoota na fuudhi kun tun hedduu bareeddi. Isiin ni beeti jaartii yoo. Qananiin tun bareedduudha. Obbaleeyyan jaartii yaa wajji fideetiin dhufaa qoy. Isiin fidee dhufaa ni agartani. Agarri malee jaartiin dandeete edaa sana yoo taate gaa biraankii yoo ta'u baatte bareeddu. Biraankii miti, micoon biraandiidha. Waggaayyaa kamiti? She's brand. Biraankii otoo hin taane biraandii ishees. Ay, bakka amma argatte nama tolchu. Akkasii mee? Bareedduudha. Alaa wallisu dhuftanii. Bareedduudha. Ha? Wayii laa la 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 la. Barbaadisiisuu deemuu deema. Deema. Afaan keessa bareeddi. Andala afaan keessa bareeddu hin jaaladha. Nabbaatee bara. Kan Tunis geessu. bareeddu, kananiin tunis bareeddu. Hunduu isin agartan. Bakka ati qabanii kana laalladhu mee. Mee galma Eessaa takka akka fidde anaa jaalfatilo? dhaqa. Jaalfatilo eessaa akkatti fidda garuu? Ani moo olirraa isaa rabbiitti ibana dibe. Wallahi maashaallah. Haasawwan kiyyaa kaalaa mala kiyyaa shitto. Tun hindii fakkaatti bar. Miyyoo uummatatti hindiidha. Yaamutti jirti barii. Na yaamutti jirti. Deemi gaa bakka akara jaartii teeti. Fideetiin dhufaa qoy. Fideetiin dhufaa qoy. Kanani. Intala wayii. Maashaallah, wallahi ni bareedda. Warra tun ni bareeddu wallahi, kan eenyutu qabina. Bakka atummaan laalladhu mee, mee atummaan irraa laalladhu yaa isaa kana. Maal jedhan sirraa laalladhan? Bareeddu dhugaadha lafa. Wal fakkaattanii kararraa. Inni wal agarree kanaaf reedootti. Aa, ee. Das na jedhee ture kin an nama dubbisuu hin beeku. Ani suumaa jetti yoo ta'u nama dubbisoo mala guyyaarraa. Aa, bakka yeroo nama ilaalu nan gammada, nama hin beeku kin dubbisuu hin beeku. Anis nama dubbisoo mala tokko. Maaliif warri babbareedu walitti boonaa bara? Ay, ani isa miti, eenyudhaayu nama hin beeku iyyuu yoo natti dhufe bakka azuma jedhee mallaa. An amma ibsaa mala kiyyarra ati abbaa feete ta'e yoo nan dubbisne inuma dubbisne ba'a. Ati andeen achi na amma fakkeenyaaf warra diradhaa dhufee ati biyya ta'e jirta, ati immoo kana. Jaartii meeqa qabdu qoy? Fadiiloon bara achiis jaartii ilmaan qabdaami. Negedi Abu Yahya yaada sadii. Bar haydar bar Muhammadii hin jenne Muhammad wanta akkasni haa galu. Osoo dubbatan shabakaan sagalee isaanii murteeti. Akkana fakkaan amma akka kiyyattu kana wanni jedhe Aadamii Sheekh Aadamii Muhammad faanatti fakkaate adda hin jenne. Mee Abu Yahya haa bayani naa obsaa. Muhammad Abu Yahya dubbate bakka dhiisaa. Abu Abu Yahya Yahya dubbate. haa bayani. Eega bayaniin boodatti dubbanna jedhan. Ijoollee miti madda keessanuu atillee Muhammad hin aarin namni biroo illee deebiin deebisinaa warri jala waa barreessaa ta'e illee dhiisa. Ustaaz Abu Yahyaan illee reef dhufan. Muhammad awwala irraa qabnee nama dhibbaa wayii otoo jiru irraa seeneera. Seennee waliin taphataa waan tokko tokko waliin mul'isaa turreerra. Achumarraa kaanee ani ijoollee tana lamaanii du'aayii kadhe. Du'aayii tana keessa otoo waa jejjennu san keessa gaafii wal gaggaafan. Ijoolleen jalabba barreessitee jennaan as jalattuu barreessanii waan illee beekuu baadhee jedhe inni. Sanuma keessa dhufan isaan illee. Jidduu tanatti argee isaan dhufnaan olma seensee. Maybe waan isaan jedhaan illee hin beekne an haqiiqaa. Ani maal dhaga'ee qofa jalqabaa fi boodarra amma gaafiin biyya arabaa kana keessa hin jiraa isaanii dhaga'e malee hin beekne ani waan isaan ibsachuuf jechuu barbaadan kanaaf isaan irraa haa dhaggeeffannu. Ofiis waan yoo galeetiin jedhe qabbaneessu namni waan biraa nuun jedhalle miidiyaa irra jirraa xiqqoo nuun namoota afutti illee mul'atullee hanga rabbi nuu laaffiseen duubaan waan waliin jennu illee ma jira haa ta'u asirratti illee yoo ustaaz Abu Yahyaan illee Muhammad hin miidhan Abu Yahyaan illee kenna ta'ee Muhammad ammoo hin miidhamuu hin barbaannu Muhammad illee kenna ta'ee Abu Yahyaan illee miidhamuu hin barbaannu ustaazni ammoo abbaa nama maraati. Yoo allee siin jedheetiin jedhu ustaaz bakka tana maal inni jedhee jetteetuma laanumaan suutumaan eenyu jechuudha malee hagana dallanuu qabdu Muhammad sa'a kana keessatti siin jedha ustaaz itti deebaa siin jazakallah khair. Gidduu banadha Abu Yahya. Si yaanneerra. Si arguu feena fuula keessan kana wallahi. Hayyee galatooma ulfaadha baabaa kiyya ani namni akkana jala kaakuun fedhu anillee nama jala kaakuun fedhu tabi'aa kiyya Bakka waan viidiyoo namni qofa naan jedhu banadha namni tokko dhaggeeffadhee dubbatu jiru. Ani illee callisa. achi booda waan namni naan jedhe san deebisa haqiiqatti Abboo ati kan callise afaaniin maal ta'e kuwwatu keessaa iyya wanti keessaa iyya Wayne Haydar Abdii bilisummaa uummata Oromoo. Viidiyoo bana Abu Yahya. Wallahi waliin dhisnu viidiyoo bana. Isin yaadneerra viidiyoo bana. Waantu si keessaa wacamu akka akka ottee Viidiyoo bana. Wallahi lazim. Heedar taa'i gadi heedariin dubbadhaa koo callisi. Waa dubbate waa itti fakkaachuun ni mala tasa minaalbaata. Yookaan dubbadhu waa dubbatu feetaa heedar. Laa heedar maal ta'e bu'e. Eentu buuse ofii bu'e moo nama buuse jedha nama hin buusinaa ijoollee nam tokkollee nama hin Baga buusinaa. bu'ee qoya heedaroon baga bu'ee qoya heedaroon baga bu'ee ila baaba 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 heedari. Anatu buuse ana buuse baaba ana buuse. Maa Ila amma beektani heedarooni oduma gartee gasi immoo waa hunda beeku nu jeegaa beektanii amma Muhammadillee akkanumaan aare malee annasiyaa isaanii godhuu barbaade dhugaa dubbatuudhaaf. Eenyuuf heedarimaa fi isumaa nasiyaa godhuu barbaade ani waa takka Muhammad irra wallaahi haga misqaala zarraa amma Muhammad irra waa takka hin qabu wallaahi wabillaahi tallaahi. Wanti akkanaa hin dhufaa waan kan hubannoo keessa galchaa jalan haasawinaati waan jedhamu kana hubannoo keessa galchaa jechuuf jala lamaaniif. Xiqqoo naa obsame amma hayyee jazakallahu khairan. Maal jettan baaba? Yoo na xiqqoo daqiiqaa takka qofa. Yoo Neetwoorkii sana sirri hin jiru bara baaba. Fagaattee fagaattee. Heydar jala naaseen yoo heydar haasee maammeen hidhatillee obsi jechuu dhaaf kana jedhe malee ani rabbii lamantaaneen kakadhee Muhammadiin biraa waa takka illee hin qabu jedhan. Afoon alilaa maammee waan si wal fakkaate atillee. Akkana afaan lillaa. Ilma kiyya Muhammad. Muhammad Jazeera. Wallahi kana amma heedariin qaaqa Muhammadiin qaaqa heedariin dubbata. Waan akkasii irraa jibbe malee ani rakkoo takka Muhammad irraa qabaadhee yookaan heedar irraa qabaadhee deemu. Afoon alilaa. An jara kana akka dara mootii qabadhee hin lakkafa jara kanaan yoo wal ga'een. Kanaaf Muhammad afoon alilaa. Rakkoo Afaan lillaa maammee afaan lillaa irraa kalas. Heedar irraa qabaadhee deemu wanni waan barnootaati. Wanni waan barnootaati. Muzaakaratu sa'atiin khayrun min qiraa'ati sanaa jedhe. Muzaakaraan sa'aa takka. Daqiiqaa takka qofa naa kenna Abu Yahya kiyya. Maammee dubbadhu maammee mee afoonaa lillaahi. Su'a zanni tun seeteedha. Afachaa. Dubbii ibsadhee keena foon allilaa jedhaati bacha yoo carraa qabaadhee jedhee Ustaaz Riyaad akkisee jedhee fakkeenyaaf jechuudha yeroo barnoota dhimma amantaatii serious taatanii barsiiftanu jechuudha dhimma jajjabaa jechuudha gastii keessan seennee even salaamata iyyuu osoo sagaleen hin jenne mana keessanitti koomantii barreesseen gastii keessa taa'ee hangan taa'u taa'ee yeroon immoo dhimmaaf jarjaree jedhe dhiisee ba'a hin beektu kana jabeessitanii jechuudha isinii galee kun amma normalii jalqaba yeroon nufus haasuma normalii maatii dhumtii yookaan akkuma hawaasummaatti waliin dubbatamamu dubbachaa jirtu jarana maal amantaan kun 24 hours sa'a 24 waanuma sana qofa irratti masjiida miti kan jirru kun pilaatfoormii sooshaal miidiyaati asirra ammoo kan jiru kiristaana jira islaama jira nama amantaatu jira nama siyaasaatu jira kallattii garaagaraatiin walitti dhufa ilmi namaa kun jechuudha isinii galee aadaa adda addaa kallattii adda addaa naannoo adda addaa kana jechuudha kana hunda wal simsiisanii adeemuudhaa fi muudii hunda wal taweessa ta'e wayii fayyadama namni miidiyaa hawaasummaa irratti dhimma yeroo diinii barreessi dubbattanu seeraan kabajnee isin dhaggeeffanna ammas immoo yoo ta'e jedhee akkuma kolfa maatummaa abbummaa ilmummaa taphachaa kolfaa jirra malee dubbii isaan akka itti fudhatanii siiriyees ta'an miti. Abu Yahyaan yeroo baay'een isaan ilaala. Waa wayii yeroo godhamu just serious bifa ta'e wayitiin deemu. Bifa ulfaataa ta'e wayitiin. Wallahi isa dhugaan isiniin jedhe na fuuldura jiru ani wanti dudduuba deemee isaan amadhu hin jiru. Wayi maal wanti dudduuba dhufanii na miidhan isaan miidhu jira kallattiin inni itti dubbadha. Wallahi waa wayii serious ta'u jechuudha miiraan jechuudha. Hin ta'u immoo akkasii suni addunyaan amma keessa jirrus akkasiiti miti. Dhaloonni amma jiru kuni waa wayii kallattii isaaf galuun suuta jedhaa hubachiisuu yoo ta'e malee miira keessa galanii dallanaa jechuudha dhiibbaa wayiitiin inni itti fudhachiisa yoo jette amantaa iyyuu hin jijjiirata. Isa kan waan biraa dubbachaa jirtu miti amantichuma iyyuu hin barbaadu jedha. Dhaloota waan akkasii dhaga'u miti jechuudha dhaloonni irraa kuni. Suutumaan akhlaaqa waan jedhamu wayi maal diinii isintu nama barsiisa miti. Kanaafuu haasaan nu amma dubbachaa jirru kun Sheek Riyaadiin akka abbummaatti kootummaatiif wajjin kolfaa taphachaa jirra malee waan dhimma siiriyeesii ta'e miti. Sadarkaa isaan ammatti aaranii fudhatan miti jechuu barbaadeeti gabaabumatti. Ani immoo jechan dubbadhu keessatti waan adaba cabsu wayii hin dubbanne maaliif keessaa deemanii Muhammad isa jedhamuudhaaf keessina aaree jedhe jechuudha. Waan biraatiif miti afoon lillaa kanuma. Waa takka isinii ibsa asirra jarana. Namni ilmi namaa kun hundi isaa amala garaagaraa qaba. Fakkeenya Sheek Riyaad miskiinaa jedhan. Wallahi dhugumaatti isinii hima. An haga miidiyaa kana gubbaa dhufe hedduu dargaggeessaa, dargaggeettii, mashaayikan du'aata, fayyaalessa maraataa marallee bira dhaqee mara isaatu dubbisee mara isaatu mana kiyyatti saffeeree waa hedduullee jedha. Ilmi namaa kun hundi isaa kennama rabbi isaa kenne qaba. Isinii galaami. Nama uumamatti haasaa isaa haasofni isaa sireesii fakkaatu ka keessi isaa fayyaati jira. Nama ammoo haasofni isaa nama haatatu ka keessi isaa ammoo sireessiititu jira. Kun kennama rabbiiti. Maybe minaalbaat akkanatti achi ilaaluu dandeenya. Abu Yahyaan abadan abadan saahibban kee yookaan ijoollee teennatanii miidhuudhaaf yoomiyyuu hin jedhanillee. Ammas isaan illee kan irra dhufanillee eenyullee hin argine dhiyoo dhufan. Haga dhufanitti illee hoo wal caqasaa ilaala amma jechuun numatu wal caqasaa hin jirru yoo sanitti. Nu taphataa jirra miira keessa jirra. Miira nu keessa jirru isaan quban qaban. Amma isinii galaarame jechi kiyya. Anam Abu Yahyaa irraa dubbataa hin jirru nu dhugaa jirtu. Nu amma miira wayii keessa gallee sagantaa wayii irra seennee waa'ee afincaa shawarii fudhataa ta'an jedhee sani kolfinee achirraa kaanee taphachuu jirra nu. Isaan ammoo kanarratti boodarra dhufan. Haga dhufan nu wal jala qaaqaatuma taphataarra. Kana waan eenyuun jenneef isaan wal caqasaa yoo Mahammad haasa'uutuma jaaran neetwoorkiin jidduun baasee as deebise. Kanarratti nama qofa addaan baasanii maan maqaa nadhaanii jette ati. Ammoo Abu Yahyaan akka itti yoo waa dubbatan lolanii haaranii dubbatanii miti. Wallahi garaan isaanii na bira jiraniifi miti. Nu hunda caalaa gara laafaati fayyaalessa namaati. Kanaaf dura naallee waan akkanaa kan akka walirratti hin qabne isiniin jedhee isin kadhaa isinillee Abu Yahyaa ilmoomaaf jaalalaaf obbolummaadhaaf. Akki Muhammadiin bicha Heydariif Muhammad jedhee bara amma isin hin hubanne malee ustaaz. Jennaa amma Heydar jettan san waan Heydar jettan san wannatu isin qabe neetwoorkii isin Abbaa babe ustaaz bee waan jedhe beektanii Muhammadii fi Heydar jedhe. Muhammadii fi Heydar jedhee. Shabaka isiniin lixe shabaka isiniin lixe yoo san. Ajjara lachuu walii qabe wallahi billaa jara walii yoo yennaa dubbadhu sani Yoo networkiin addaan kute malee Heydariif Mahammadii seerarra hin jiranii wal jala qaaquu jiranii abba jaarsa gabaabaa ijoolleen hiriyyaa seeti jedhanii namni irra dubbataa jirtan nama guddaa koree dubbadhaa jechuuf ana amma dubbii anaa ol fudhadhe mala waan Mahammadiin bichaa waan Mahammadiin bichaa afaan hin dubbadhe see inni na aare malee ani Heydariin illee tuqee jira Mahammadiin illee tuqee jira maaliif namni yeroo tokko yoo namni tokko dubbatu namni tokko immoo ka dubbatu san qofatu maayikii ofii qabatee haasa'u kuwwan maayikii. Ila Ustaaz Abu Yahyaa kiyya. Yoo Mahammadi jettani dhageennee yoo Heydar jettan ammoo jidduudhaan shabakaan isin balleesse. Ka Heydarii sun hin dhagaamne. Akkasitti eenyu ta'e ammaan isinillee afoon alillaahi waa akka ammeennaaf isin hin jenne waan beeknuuf. Afwan lillah, afwan lillah, afwan lillah, afwan lillah. Isinillee afoon alillaahi Abu Yahyaa. Heydaratillee afoon alillaahi. Maammi as bahi viidiyoodhaan. Baba. Baba. Dhiifama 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 Muhammad. Baba. Aljazeera as bahi viidiyoodhaan. Baba. Wow. Ayyoo Rabbi dhaga Aljazeera as bahuu fi viidiyoon as hin baane amma nama akka sa'aatii kanaan. Girrigirri laleebaa himmachaalii ani baaba egaa carraa kana tahe rabbi umrii keessan hunda haa dheeressu baarakallahu fiikum haga Muhammad Aljazeeraadhaa as bahuttiin rabbii jedhaati sekendii 30 qofa Muhammad fayyadamaati. dafee aara siin jetti. Innaa lillahi. Sekendii 30 qofa fayyadamaati girrigirri. Haydar Haydar mee yeroo tokko bannaa Haydar hin qoosin. Maammi na ajajamtu. Shafaafa. Maama shafaafa. Aljazeera. Ustaaz Ustaaz mee dhaggeeffachaa waan akka dubbadhu naa yamtanii? La. Siillee na yamtu. Maame naa yamta waa dubbadhu? Naanuu tiyya siillee na yamu obsi. Hin booyin kaa hin booyini qoy. Siillee na yamu obsi. Haydar obsi ba Allah. Atillee daamatti irraa gabbu'i. Sagantaa Ustaaz harkaa fudhadhe Abu Yahyaa harkaa. Haga Muhammad as bahutti dubbatee qo'ee anaan. Ustaazii kiyya maammee kiyya. Wallahi waa takka wayii isinii hima. Wanni takka isinii himu maali jennaan uduu wal bira ta'e warra uduu wal bira ta'e waliin hubanne rabbi nun godhin. Amiin jedhame. Amiin. Onneedhaan isin jaaladha. Dogoggoreetii miti beekee osoo maamman na dha'e wallahi gadoon kaa'adhuuf. Dogongoraniitii miti Abuu Yahyaan osoo beekaa na dha'ani hangattii tanan qabadhuuf. Sababbiin hin qabanneen maali jennaan qara jaalala keessan Allahan na keessa kaa'e. Isinii galaami jaalala keessan qara rabbiin na keessa kaa'e. Namni an hunda fakkeenya jara lamaan dubbadhe qofa isinii warri kun waan nun jedhina amma sodaachistaniyyuu na. Tanaaf namni na bira dhufe nama isaan bira dhufe namni maammee bira dhaqe nama na bira dhufe. Keessattis haqiiqaa dhugaan jedha. Heydariin caalaallee Maammadi yeroo dheeraa gaafa tiktoowwannaa kanarra dhufe irraa qabeeti akka ilma kiyyaatiif akka abbaatitti anillee akka abbaatiif laala innillee ilma kiyya ta'eeti akkasitti uf laala. Sani ammoo waan xiqqoo irratti akkana jalaan aarree lamuu. Rakkoo jirtu san ammoo ana abbaa keetiin ituu sirreessi jedhi yookaan atuu suuta jedhi hayyuudhaa sirreessi malee hin aari. Tamaam afoon illa amma fuula kana hin Afwan lillah. jijjiirta. Si gurbaa jijjiir fuula kana. Ilkaan mul'isa. Baba Amma Sheekh amma harka wal Riyaad fuusifna. Ayyee harka harka waan tokko Allah na hubattu jedhee yaada jara keenya. Wallahi rabbiin na beekaa. Ilaala Ustaaz Sheekh Riyaad har'a osoo hin taane qaata qaata jechuudha akka abbaa kiyyaattinis ilaala akkuma maatummaa fi ilmummaatti namni waliin taphatu kolfuun isinii wajjiniin kolfee taphadha. Daangaa ittiin nama guddaa wajjin dubbatanu, dargaggeessa waliin dubbatanu, nama siyaasaa wajjin dubbatanu, nama amantaa wajjiniin dubbatanu miidiyaa kanarratti hin barre alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi achii maatii kiyyarra baradhee deeme. Maatii kiyyarra baradhee ol guddadhe. Akkamitti eessarratti maaltu akka fokkisu jechuudha. Osoo na qirqidanii osoo na dirqiisanii afaaniin hin bahu jechi fokkataan jechuudha. Hanga danda'u ofiin eega. Sinii galaa jira miti yeroo immoo namni dhufee haqa koo wayii tuqee jedhu namni obsisa jedhu san dandeenyu obsuwan itti yaadee osoo hin taane uumama waan hin ta'eedhaa fi waa wayiitu na keessaa lola jechuudha. Jaalladheetii miti maaliif haqa kooti daangaa koo anuu nan eeggachaa jira maaliif natti darbuusa jedhamu jechuudha. Nama sana fuulduratti hin dubbadhaa sana duuba dagadheera waa'ee isaa jechuudha. Akkasuma Afwan lillah, afwan lillah. Balleessitee maarreen irraa fudhu. Maaf jedhu. Maaf jedhu. Mucaa kiyya ka abbeessi qabu ka haateessi haaddu maaltu sii dabee boottee si galaami kaan sirraa dubbataaru Isaan wallaahi jedhanii kakatan. Daangaa dabban jedhee bara amma ila inni matee bara baaba. Ila waan wayii malaa saafi. Fuulli Ila kan baaba mee dhiifama sin jala. Wallahi an aaru jira warabbal kaaba aaru jira wallahi wallahi aaru jira bani aadam aaru jira wallahi laazim. Ilaala fuulli kan kee anaa sii lolaaru sii galaami. Taanii wallaahi an tanaaf jedhe malee waan biraan jenne jedhe fuulli kan kee sekendii haganaa na jala hidhamuun barbaadu hiikisii jedhe fuulli. Hiiki. Kan jaartii hiikisiin jalaan jiru hin jirtu fuun hittu jaartii. Ta'ii kamtu rabbuu sitti. Hiiki hiikta hiiki. Hiikni. Ay darin koosin ba Allah wallahi darin koosin qasaman billahi keessa koosin haadha summa wallahi osoo hin beekin fuulli koo na jijjiirame fuulli koo silaatiif kan ammaa tokko najii baay'ee tokko na aarsee jedhe maaliif abu yaayyaa nama hedduu kabaju jaalladhu yaa miidiyaa kanatti nan argaanii yeroo baay'ee waan hin hubadhu. Muhammad Sheikh Riyadi fuula hiiksiin jedhama. Ay amma naa walulu jedhe. Kalaas bakka Amma harka ol fuudha. Ustaaz du'aa nu godha inshallah. Ustaaz du'aa nu haa kadhatanii. Dhufi miskintichi kiyya. Wallaynu sirrii wal nu barsiisa harka mirgaan salaamtaa nu qabsiisa harka ol fuudha abu afuun laa jedha dhumatti. Afawna lillahi. Ya Allah kulli obboleeyyan jaalalle afawna lillahi ammallee takka takkii azalaanu yookaa imalaanu wal bira dawaamuun hin mallee jee wallahi. Allahu Allah ya Allah Allahu Allah ya Allah warra walii dhiise zannii jannatul firdausi mannii jenne bo. Warra walii dhiise sannii ganda jannataati manni. Ustaaz du'aa nu godha Abu Yahya amiin.